Dubaata akkam narraa jaallattii si qabdi astaghfirullah laazim waan jettu Maal dhabde. dhoybata? Nama dhoybatin kaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa qabdan, akka nagaa fi nageenya qabdan abdii guutuu sirraa qaba. Sammuun kana baay'ee tokko sirraa badee ture illee dhiifamaa akka nu gootan abdii qabna. Guyyaa har'aa kana reediin maal qabatee dhufe jechuun keessa hin oolu. Reediin piraankii ajaa'ibaa takkaan yoo milkooftuuf jechuudha. Piraankii ajaa'ibaa takka qabatee dhufe eenyu irratti hojjetan Eemaan Tube irratti jechuudha. Ana maal akka jedhuun ana maal akka jedhuun maal isin fakkaate, ana Eemaan akka jaartii namaa illee taate ni beeka, isin illee ni beektanii. Bas Eemaan dhufu jirti beektanii gara mana keenyaa jechuudha. Jaartii kootti dawwaltee turte. Bas waan dhufaa jirtuuf na jaartiin tiyya akkuma tasaa taatee gabbaatee gara ollaa jechuudha. Maal jedhaani, muusi jaaladha. Anaa yeroo hundayyuu yeroo viidiyoo keessan ilaalu, bakka viidiyoo keessan sababa keetiin annaa osoo hojjaan hin guutin guutuu isaa ilaalaa. Kanaafus jaalladhee jira, Imaan jaartii tiyyatti illee nan himini maal maal jedhaani. Annaa waan isiin nuun jettu walumaan laalla, nu daawwadhaa isin jedhaa. Ishee ammaaf isiin dhufutti jirti, ammaan tana dhufaa jira maal maal jetti haasawaa turte dhagee ture. Annaa kana fakkaata, akka nu daawwatan abdii guutuu sinirraa qabaa. Pam pam, warri nuuf haara wallee taatan waan diimtuu san gaggodhaa, okay, osoo hin godhin biran tarinaa. Amma kaameraa koo dhoyfadheetiin walitti deebinaa, nu daawwadhaa hanga isa dhumaa. Waaw waaw bom. Annaa kaameraa kiyya dhoyfadhe jira. Annaa eemuu nama dhufuuf deemti. Annaa alaamaan isin haa fidu jettee turte. Eenyu? Ana. Seen seen seen. Maal ulaalee namarraa hambatanii? Ulaamaan gad deebistu hin cuftu. Ati gatuuwwan jirtu, ati hin jirtu. Akami? Nagee wallee, akkamii? Eessa? Jiru maal fakkaate? Wallee bareedu. Nagaami. Maal isa qabaddu? Maal waa bade, Sumayyaanoo? Sumayyaan jirti, amma gabbaadhe, namni ollaa waame. Eessa gabbaate? Ollaa waame. Akami? Nagee wallee, isin akkam? Sirbi wallee. Wallee akka gaarii. Jiru. Isin nama yaamte kana ollaa deemtu. Laa bara amma amma wayini amma gabbaadhe. Amma dhufte, amma dhufte. Maal maali gatta? Inni arfadha booda fi hin deemu barbaada. Laa. Tuuta hojii taphannee hojii buna dhuyinee mataa itti deemna. Sila akkas gaa hunda guyyaa sun jaarsan kee mana manatti nama eegi. Maal maal hojiin teettu yaada qabata? Leesin si hojii isaanii si biraan dhufeen si biraan. Maal rakkoo qabata? Sila waa rakkoo qaba. Aywa maal? Sila isin jiraatee humna tola. Na sodaattaa? Leesin si sodaadha. Aywa duu rakkoo qabata. Naa keewwati? Nagee wallee, kan isin jiru. Dalagaan akkam jira? Nagaa wallee. Dalagaan nagaa. Warreen ta'e keewwi? Wallee qoonjoo nusra. Afaan irraa jettan. Eenyu? Wallahi billahi. Maal beektaa Sumayyaan? Ayyo. Osoo Sumayyaan dhufee waa wayii silaa sodaa. Waan akkam? Tireen tuun Sumayyaa? Maali silaanni sinimu? Saa jechuun waan biraati illee miti beektaa. Bas maal hojii akkasitti mana dhibee. Akkam? Hin sodaadha. Maal sodaatta gaa? Maal sodaatta? Jechuun Sumayyaatti wayii na himtaa ka jedhu sodaadhi malee wanta biraati. Maali si hima silaa? Naa himire sinimu si jaa wayii afuuftuudha waan namni nutti hime himu. Jechuun akka jaartiin maal ilaalee moo si beekaa beektaa? Bas bakka akka barbaadu sodaadhe. Akkam, akkamiin na sodaatta? Leessu na sodaatta? Leessu na sodaatta? Laa jechuun bakka waan kana jedhee akkamiin sitti himuu bakka sodaadhe. Himiree, ati maali wayi? Wayi Sumayyaan na himtaa? Leessu Sumayyaa si himu, waan ati Sumayyaatiin himin jettee natti himte. Jetteera? Ee, maali inni sila? Awwalis booda Sumayyaan na himtaa? Sumayyaa si himuu sin jee, egaa Sumayyaatti na himin naan jettee, leessu Sumayyaa si hima. Akkam feete, Sumayyaan haadhi sitti himaa rakkoo hin qabu. Nagee qabda feete. Nagee wallee, alhamdulillah. Ati garuu waan nagee qabduun fakkaatu, akkuma tokko si gurguddu. Laa jechuun waan biraatii miti beektaa himu. Bakka gisee Wantoota isin gadhiistan illee ilaalu bakka baay'isee ilaalaa beektaa waan kennan. Wantoota bakka natti viidiyoo namatti gadhiisu sababa kee kana viidiyoo keessan kana lallaalaa beektaa. Dubaati amma kanuma himachuuf akkana taata viidiyoo keenya laaluu nyaanii hojjechuun. Laa akkas viidiyoo keessatti natti naa beeksisani. Wanta biraa deemti bakka biraa ni deema. Adda akkam namarraa hin beekne isaa. Maal namarraa beekoo namni natti himne. Laachuun ani wasitti maal beektaa sanillee oluma baasee illee. Maal Sumayyaa maal taate? Sumayyaa miti yeroo. Baay'ee maali silaa Sumayyaa taate? Kan akkam jedhanitti taa'ee guddaa. Maal taate ree himi haati? Dubaati yoo asitti fayyadamu. Sinimu Sumayyaa sinimu leesh. Leesh sima Sumayyaa. Hin du'u. Laa. Maali waan rakkatanii jiran natti meera buleetti. Obboleettii taate. Ehaan obboleetti teessaniis hiriyaa jaartii teetiitii waan rakkatteen si cinaa dhaabbachuuf waan nama humni kiyya ta'e si cinaa dhaabbachuu dandeessi cinaa. Ah, bakka an jiraa mireemu wallahi. Mi'a ishee akkamitti siin galle bakka yoo ani yeroo viidiyoo keessan gadhiisu sababa keetiin viidiyoo san isa gaggadhumaayyuu laalee gisee jedhu. Akkamitti hin beekne? Akkam nama hundaatu laalarree si qofaa miti kan laaltu. Amba an nama keessaa adda laala wallahi adda laala qofa qofa. Irra deddeebi'ee laala. Wayitee gadi laala bakka bakka cinaa bara akkanuma saabeetiin fuula kee qofa laala. Lees fuula kiyya laaltaree akkasii sabte sababni maal? Akkam nagaa bakka sababni maal? Way saree dihaase akka inni namaatiin karaa keeti. Akkam ta'e mucaa? Jechuun barannaa gisee maatii irra Sumayyaa irra daawwattee dhufaa jirti bakka rifadhee bakka nu warree. Lees rifate wayii waan jilaate. Haasanii miti bakka. Moo waan biraa na duuba asuu jirtan maal balleessitee akkana godhachuu jirti waan akkana jechaan oliin afreetumaa na gaafachuu deemtu jaalala na gaafachuu deemtu lees akkana godhu. Ma yoo fireentummaa si baate maal rakkoo Akkamiin fireentummaa na gaafataan jirti nama ajiiban. Barin beekaa yaa'ee maamila ati nama hin jiraanne nama bakka wayi maal isa wayi. Akkam akkam asoo itaan akkam jedha. Jechuun qaamaan hin jiraanne yoo jaalallee qabu. Akkam maal jechuu barbaachisidha? Ana waa baasii malee akkamiin nama waraabee. Laa jechi beektu kaaddaati maal jechuu barbaachisila ati dhugaa himu. Ati jaarsa namaa ta'e jaartii namaati ka waliin dhufii jee sababa Sumayyaatti si bira dhufa malee waan biraa akka anaa fi ati biraa walitti hin qabnu maal jechuu barbaachise? Ati akkamitti nama irraa hin beekne isaa? Maaliin sirraa beeka isaa? Gisee akkanuma sitti himu Hin akkamitti? qaanfatu ati gisee akkana jettu xiqqoollee jaarsa namaati bara. Jaarsin ta'e ulfa siif qabdi ani hiriyaa jaarsi ta'e waan hunda caalu. Musaa akkamitti nama irraa hin beekne? Ati gisee akkana jettu xiqqoollee hin qaanfatu an bari waan hunda caale jaartii namaati. Saa maarraa qaammadama. Jaarsa kiyya tuffattee akkana naan jechuu jirta moo maal barbaaddeetti silaa naaf hin galle. Dubbiin kee immoo akka ajaa'ibaa ta'e nama dhufti. Maal saa himu akkam kan naannoo taate wayi maal? Jaarsa kiyya bira waan xiqqaatu feetu feetu. Jaarsa kiyya bira xiqqaatus guddatus hiriyaa keeti akkamitti akkana jettaa hin qaanfattu. Hiriyaa kee kiyya yoo ta'e hin beekan illee bara jechuun Nuti hin beeku akka keeti kana jechuun bara jaalala jechuun beekame. Jaalala jechuun namni sin dhageenye obboleessa kiyya muudii namarra qabachuu jirta moo waan akkamii? Muudii maal sirra qabaddaa wayi? Akkam isaatu akkana jeesin deemu maali naaf hin galle jechi keetu. Inni akkamitti akkana jedhin naan jira. Dubaata akkaminarraa jaalalti si qabdi istaafurulaa laazim waan jettu Saa maal dhabde. ta'e bataa nama ta'e batiin kaata akkamitti kan nama ta'e bataa wayi maal taasisaa wayi. Maal taate? Ati waan taate deemi filaali malee maal nama maal taate jette hin qaanfattu isa? Akkamitti jaalala irratti akkamitti nama loltaa yookiin Osoo jaartii qabdu jaartii teetiraan akkam ilaalta laallatullee tabiraan laallattu talafa jirtu. Maa bara shariyaanu afur jedhe afur jedhe. Duuba jaartii nama afur jaartii nama afur jee lammaffaa. Jaalan beektu duuba wayi jaalalli jaartii nama jaalalli bara bal'aa irraallee nama qaba. Jaalala jechuun sareerraa namallee nama qaba. Sareerraa si akka turee jaartii namaa si keefaan irraa si qabdi. Wayi kunuma dhufe akkam. Hin qaanfattu xiqqoollee mee namni si dhafa maal siin jaa. Waan akkanaa miti gaa'e waa ta'u wanni ati saa wayi. Ati amma dhugaaf jechuu jirta wanta kana. Laa akkami sobaaf jaalladhu duuba egaa dhugaan Mee wallaahi billaahi. Wallaahi dhugaan siyaadha maali? Akkamitti akka nama namaan jetta wayi. Jaalala obbolummaa ni jaalatta inni jaalala obbolummaa sin jaalladha. Aan obbolummaa san bira ta'e kaata obbolummaa san bira ta'e fakkaatu akkuma dhugaa siyaachuuf deemaa jira. Ka dhugaan hin jaalatin obboleessa kiyya nama jaalatu hin qaba. Nama jaaladhullee nama na jaalatullee hin qaba. Hin beekaa akka namni jaalatu laakiin bas anillee si jaalladhee duuba akka maa ta'u. Akkuma ta'u fedhuu fanni siree jaalalati yaala. Namni maal lamaan jaamee gisee akkana jettu xiqqoon hin gaafatu kunichi. ምን አይነቱ ነው? Waan hundaafuu Saafii taa'aa waan hundaafuu jaartii teetitti nimi waan akkana ishi. Emu. Kokai. Maali? Nu dhiisiree maali? Wallahi prank daar dala. Prank maali? Wallahi prank daar dala. Kaamera dhaan. Bakka Eewu. Bakka bakka. Ati naa bobboleetti yaar maal laa isaa oole. Duuba ana ammoo kooti hin jiraatu. Maali? Maal dhuftee ati afaan? Waan akkanaa kun prank nama godhu. Yoom raagante prank nama godhe godhe. Maali prankiin beektaa hin ta'e akkana akkana hin ta'in laa maal laa isaa dhugatti fudhatte? Wallahi prank zuuri jira. Bakka rifatte? Akkuma agartan wallahi zimmee baay'ee tokko rifattee jirti. Bakka illee dhugumaan itti fakkeessi bakka hin kakadhee yookaan bakka wallahi zim jedheen dhugumaan na jaalatta na ee jedheen. Na maal si fakkaate? Ani gisee duraa san dhugaa natti hin fakkaanne, garuu gisee kakatee kalaa san ta'u obbolummaa san bira tareetiin jira naan jiru mucaan akkamiif deema isa. Mungkin jaarsuma kiyyaatu akkana jeeni jee itti himee jee sirreeffadhee ture. Ati Garuu waan akkamitti hundaaf waan akka piraankii ta'eef hedduu takka akkasuma jee jira. Maal silaa dhugaa ta'e gaa isin waan jettanii beektanii. Akkasiin isin hin jiran inshaallah hanga viidiyoo biraatti walaa garuu garuu piraankiin irratti dalaguu heddummeessanii jiran. Dheengaddaas jaarsiin isaa akkasiin nama raajii. Na wallahi akka isin naqaanii yoo ani dubbannaa ajaa'ee wayina naqaati jedhee tureyyuu. Natti hin fakkaanne garuu Bakka dhugaa isin, hanga takka illee natti hin fakkaanne bas hin fakkaannaa na. Bakka si jaalladha naan jechuuf hin taane. Eenyu? Ati. Shari'aan akka hayyamtee jee. Mee shari'aan jaartii namaatiin jeere. Na ma marra ko ma jaartii namaa jaalachuu hin ta'u mee naa hima. Abdaan ta'u jaartii namaa dhiira jalaa baafattaare. Eh marra ko. Ati inuma jaarsuma kiyya sanu tuffattee akkas jettee sin jaa malee silaa dhugaa ta'e. Yaani kan wal fixuun numa dhufu sila. Anna akkuma agartan piraankii addaa kana fakkaata hanga piraankii. Ilkoo yoo jira afaanillee piraankii biraa irratti dalagee hooni isa maraachuu barbaadde yaan namaa miti. Na akkasii yaa rabbi haa godhuufis illee yoo waan nama kana piraankii ta'uuf ta'e. Anna mungkin. Shawwada mungkin oolu. Namni ani shawwadan hin qabu. Anna akkasitti hanga piraankii biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.